Hayni ummataa tokko hammeenya kamiinuu dhokatee hafuu hin danda'u. Ummanni keenya kan harkaa fi harmi itti murame sun wareega hangas gahu, waan hangas ulfaatu fudhachuu kan danda'e bilisummaa isaatiif. Har'aas ibidda bilisummaa santu nu keessaa belbelaa jechuudha. Biyya keenya Oromiyaa harka Oromootti, Oromiyaa harka ilmaan haqaa kan Oromoo ummata Oromootiif dhaabbataniitti galchuu qofaani jechuudha. Dhiiga dursituu. Harka wal qabannee, waliin dhaabbannee waan warri Aanoletti wareegamaniif faa wareegamaniif san gatii itti gochuudhaaf fuuldura haa tarkaanfannu. Oromoon tokko! Oromoon tokko! Oromoon amantiin adda hin ba'u! Oromoon gosaan adda hin ba'u! Lagaan adda hin ba'u! Gaaraan adda hin ba'u! Oromoo adda qooduuf tattaafatu haa badu! Haa badu! Biyya Oromoo irratti abbaan biyyaa Oromoodha. Oromoodha. Biyya Oromoo irratti namni biraa Oromoo malee murteessuu hin danda'u. Hin danda'u. Kan warra biraa nurra murteessisuuf dhidhiibu haa badu. Haa badu. Muratee dhaabbatu, nuti immoo mirga keenya kabajsiisuudhaaf wanti murachuu nu hanqisu hin jiru jechuudha. Hin jiru. Hiree uummata Oromoo kan murteessu uummata Oromooti malee anatu sii beekaa karaa kana deemtu malee kan nuun jedhuu fi kan afaan qawweetiin nu doorsoo jiraatu uummanni keenya fudhachuuf qophii miti jechuudha. Qophii miti. Seenaa jaynoota keenyaa, seenaa warra Aanoletti dhumaniis kan jiraachifnuun akka kanaati. Meeti nadhii gammadaa meeti jamaa roobalee, meeti nadhii gammadaa meeti jamaa roobalee, diina afaan keettanii biraa dheettanii kalee, diina afaan keettanii biraa dheettanii kalee, qawwee muka suuytanii hundatti.